Kanarratti waa'ee dhukkuba Dr. Alii kana waggaa dhageenyee walumaan jirraasi waan gaggaarii dhagayaan turre. Maaliin irraa si dho'isa haga faranjiin illeen doktoroonni hundirra walii galanii guyyaa muraasa qofa jiraata ja'an takka gaheeti. Mucaan keenya kun yaadataan kun uumaa isaa keessan nama abdiin kutan. Aboo, faranjiin tunis rabbii miti, doktoroonnis rabbii miti. Ijibbaata hanga deemne deemneetuma yoo ta rabbii dhufte homaa godhuu hin dandeenyu. Nutis guyyaan keenya ni dhufa. Ammoo yoo rabbiin guyyaan isaa hafe jee, sababii keenyarraa akka nafne waaniin qabu hunda haga manaan keessa galullee yootti booda'aane gurgureetti fixu takkatti haga chanceiin xiqqaan tokko ni jira hanga jedhanitti ittiin godhe jee itti fufee. Irra guddaan namaa hin amanne turre, nulleen shakkuma keessa turre. Achi dhaqee doktoroonni akkuma asi jaaniin achi kara biraa dabree rabbiin kara biraatiin akkasitti qoricha gaarii tokko fidee fi qoricha yoo fudhate takkaa ni du'aa takkaa ni jiraata jedhan. Rabbiin san hunda bira dabarsee har'aan tana abbaa keenya, gorsaa keenya, obboleessa keenya rabbi nu iddutti hambisee Oromoodhaaf jiraatee gammachuu har'aa tanarratti isa arguun keenya akkumaan je'ee obsuu hin qabu. Nama hedduutu gadde. Maalidhaafi? Seenaa nu barsiisan, dooktar, seenaa nu barsiisan. Aartii isaan irraa waa hedduu barachaati turre. Nama akkasii gaafa nu jalaa dhibamu hunduu gaddeera. Akka nama tokkootti anis baay'een gadde, garuu rabbi galanni haa ga'u, fayyee akkasitti ija keenyaan arguu kootti baay'een gammade. Aliin na keessa jiru Alii hayyuu, Alii sabboonaa, sabboonummaan isaan ibsamti jedhee yaadaan. Nuyi zamanni darguutiif zamanni Haayila Sillaasee odoo waggaa 20, waggaa 30 itti fufe afaan Oromoo ni bada ture. Dukkana san keessa taa'ee nama weellisee Oromoo dammayse. Dhibeen abbaa keenya anaafis dhibeedha. Waliif dhukkubsannee du'aayiidhaanis wal maddii dhaabbannee, ka humna qabus humna isaatiin, ka beekumsa qabus beekumsa isaatiin wal maddii dhaabbateetu Aliin har'a fayyee nagaadhaan, fayyaadhaan, umrii rabbiin nu dheeressee as ga'uu isaatiif, gammachuu isaatiif har'a wal agarre. Anarra fayyaa isaatiin hedduu gammachuun qaba. Oromoon cufti, Oromiyaan cufti, biyyi cufti waliin gammachuurra jira jechuudha. Nuufuu haa mara keenya Aliin qaroo keenya, ogeessa keenya, barsiisaa keenya, dhuunfaan waan barbaanne bilbilaan bilbillee yoo isatti haasofne illee ogeessa beekumsa qabu nu hiruudha. Ani guyyaa warraa baay'een gammadee. Sagantaan akkasii kun sagantaan galateeffannaa namni osoo lubbuun jiru yoo wal galateeffanne waan guddaadha. Erga duune wal mi'eessuun homaa waa anaaf bu'aan qabu kiyyetti. Osoo hin jiru waan ani wal hojjedhe, dalagaan ani dalageen yookiin immoo oolmaan ani ooleen osoo hin jiru galateeffamuu qabu. Namni biraallee akkasumatti oolmaa oole osuma lubbuu isaan jiru akkasitti wal galateeffachuun kun waa hedduu, waan guddaa, waan nama gammachiisu waan ta'eef warra kaaniif illee fakkeenya nu taatee yaada. Aliin waa baay'ee dabar. Abbaa, gorsaa, aartistii, nam guddaa ibsuudhaaf baay'ee ulfaata, dhugaan siin jedha. Ammumallee haamleen inni qabu sagantaa baniinsa irratti yommuu sirbu argiteetti sagaleen isaa haga ammaatti hin jira. Anaaf barumsa guddaa naa ta'a. Seenaadha, seenaa guddaa. Ilmi namaa hundi kan sossoo'in hin jiru. Dhugaa himuudhaaf osoo Oromoon ta'in namni Oromoon ta'in illeen jechuudha. Sabnummaan biraalleen namni Adeero Ali Birraa beeku irra guddaan namni Itoophiyaa ka Adeero Ali Birraa hin beekne hin jiru. Hundinuu namni hoggaa waan kana dhagaye namuu ni rifate. Shocked ta'ee halkanii guyyaa rabbi kadhataniifis. Rabbumaan nu gargaaree, rabbumaan mucaa kanaas fidee fi rabbumaan mucaa kanaas gargaare. Tuni dalagaa namaatiimi. Rabbumaatu akka inni fayyee irraan tana nu idduttu argamu godhe. Ilmi namaa wal bira jiraachuun ammoo akkuma reefuu dubbataan keenya stage irratti, rabbiin namni hoggaatti wayi waate namaaf dhagayaa takkaas tana dhageenya. Rabbiin ammoo sababadhaa jaa. Sababii saniif dhugaa rabbi sitti himuuf dhibbarraa dhibbatti namni cinaa dhaabbatee yaadattuma Junaydii kana. Jaarraa Abbaa Gadaa baqaan Yaman keessa turan. Barachi turanitti dhuguma Oromoon naannoo addunyaa hundarraa kan Jaarraa yaadanne hin jiru. Namni keenya akkuma beektan gurmaa'ee waan hin jirreef si yaadata malee si dhaqqabuu irratti harka keenya nu gabaabaadha. Gaafas akka ammaa kanatti dalagateellee sooreessa hin taane. Yaadataan gargaarsa osoo godhuufitti sooressi keenya waggaa 15 dura dhukkubsachaa turanii nu duraa boqatan. Gaafa san akka sabaatti salphannee turre. Reefka jaarsa keenya asi galfachuu hin dandeenyu ture. Har'a yeroo waan dabreef hin dubbadha. Aktarii guddaa waan hin ta'eef achi keessatti anis. Utaalee bararee kan Yaman seene gaafa san dokumentii gaalee kan qabu natti hin fakkaatu yaada tanan. Utaalee kan Yaman seene isa baasii barbaachisu kafar godhee namnummaan keenya reefa sooreessaa achitti nurraa qabee maallaqaan reefkas abbaa keenyaa nuu bitee doolaar 10,000 ol kafalee meeytaa abbaa keenyaa maallaqaan nuu bitee chaartarii kireeffatee biyyatti nuu galche. Kanaaf abbaadha, obboleessa, adeera, hiriyaadhaas. Namni kaanis du'aayii godheef karaa gadi kana danda'u. Atis kanuma danda'e mee maal goote? So ani costii baasii waan barbaachisu guututti cover godheetiin itti deemee akkasiin milkaa'e. Gammachuu ta'e kamiin ibsitaa? Baay'ee baay'een gammadee jira. Baay'ee akka malee gammadee jira. Namoonni wal gargaaruu qabu, wal dhaga'uu qabu, wal jala deemuu qabu. So kanaan dhaamaaf. Ammallee ololallee walirratti oofuu dhabuudha, wal deeggaruudha, waluma tinsuudha waan dandeesseen wal kabuun ni jiraame. Positive yaaduudha. Ali gaa bakka maal amma fayyee dardare maal dhaamnaaf inni waan san bira dabree jira. Galatoom. Aliin gaafan duraa dhukkubsatu warri humaa harkaa hin qabne waan godhu wallaalle kan booyiniif ammoo hin jiru. Ka qabus hedduma. Kan dhaga'ee fi kan dhaga'inii hunda dura immoo akka bakakkaatti dirmatee kan achi bu'e Jaaladaa Juneydiiti. Yeroo hedduu hoggaa galatoonfatan inni waan hin barbaanneef ani hin galatoonfadhu abbaa kee baga Rabbi sii fayyisee umaa qofaan siin jedha. Ani tokko wanni regret godhu zamana asaanu kana miidiyaa irraallee waanan fagaadheef Yaaddessaa kana televezyiinii irratti illee argine ani. Dhugaa Rabbi dubbadha waanuma kale amma duratti dubbadheera. Namni akka kanaa kun jiraachuun biyyaa fi gaaddisa. Rakkataa keenyaaf gaaddisa. Ammas dargaggeessa akka isaa hamilee qabu businessiidhaan entrepreneur ta'anii ol ka'aa jiraniif moodeelidha. Namoonni akkanaa kun dhibbaatamaan barbaanna. Yoo Oromiyaan humnaa godhattu jenne, yoo Oromoon lafa ofiitii irratti qabeenya ofiitii irratti abbaa haa ta'u yoo ka jennu taate, namoonni akkanaa dhibbaatamaan tokkoo lamaa miti dhibbaatamaan nu barbaachisa. Yeroo sani humni keenya, irreen keenya, hamileen keenya guutamuu kan danda'u. Tokkoo lama qofa keessa mul'achuun kuni gahaadha miti. Innaa ani mucaa kanaa baay'ee tokko na gammachise, baay'ee tokkos raajii natti ta'e, Rabbi isaa kennu dacha dachaadha.